Uummanni Oromoo hortee saba Kuush keessaa isa tokko. Kuush hortee dhala namaa bebbeekamoo keessaa isa guddaa yoo ta'u, horteen Kuush kun guddina aadaa, seenaa, aartii dhalachuu amantaa gurguddoof qubee barreeffamaa bocuun addunyaa kanaaf kan gumaachedha. Uummanni Oromoo jiraataa gaanfa Afrikaa isa duraa ta'uusaa barreessaan PRMM kitaaba isaa bara 1948 barreesse keessatti akka armaan gadii kanatti dhugoomee jira. Gareen warri amma Seem yookaan Semeetikii ofiin jedhan dhiibbaa walitti bu'iinsa adda addaan Arabiyaa irraa ka'anii rakkina uumame irraa of baraaruuf galaana diimaa ce'anii yooba Afrikaa Aksuum gaan kan naannoo sana jiraachaa tureef isaan simate hortee Kuush keessaa uummata Oromooti jedha. Uummanni Oromoo dhaloota Kiristoos dura barkuma yookaan miliiniyeemii sadaffaa jalqabee naannoo baddaa amma Itoophiyaa, Sudaan Bahaa fi Kaabaa jedhamu kana kan jiraachaa ture yoo ta'u, boodas waraana babal'ifannaa warra Absiiniyaa jaarraa 14ffaa keessatti raawwateen baddaa Shawaa kanarraa muraasni isaa gara kibbaatti gadi godaanee hanga jaarraa 16ffaatti qophii lafa ofii deeffachuu taasisaa ture. Jalqaba jaarraa 16ffaa bara 1520moota keessa waraana deebisanii lafa ofii qabachuu taasiseen milkaa'ee qabiyyee isaa ganamaa deebifate. Namni biyya Poorchugaal maqaan isaa Firaansiskoo Alveeras kan bara 1520 hojii abuuraaf yookaan tiraavilar Itoophiyaa dhufee ture Oromoonni kaaba Itoophiyaa hanga galaana diimaatti jiraachaa akka turan argaa dhageettii isaarraa ragaa ba'ee ture. Innis akkas jedhe. Yeroo nuti kaaba Itoophiyaa geenye namni biyya sana bulchaa ture Doorii yookaan Baayira Nagaash nama jedhamu ture. Yeroo gabaabaa booda Dooriin du'ee aangoo gara ilma isaa kan maqaan Bulaa jedhamutti darbe. Yeroo aangoo irra ba'u umuriin Bulaa naannoo ganna 12 ture. Kanaanis jaarraa 16ffaa hanga dhuma jaarraa 19ffaatti diinota isaa hunda mo'ee daangaa isaa kabachiisee gareen muraasni mootummaan of gurmeessee kan hafe immoo sirna gadaasaan wal bubbulchaa ture. Haa ta'u malee dhuma jaarraa 19ffaan booda humni gita bittoota Absiiniyaa humnoota alaaf meeshaa waraanaa isaan irraa argateen deeggaramee humna Oromoo cabsuu danda'eera. Weerara lammaffaa kanaanis aadaa fi sirna bulchiinsa gadaa isaa akka laafuuf badu taasifame. Bu'uura jiruuf jireenya dhala namaa kan ta'e lafti isaa ni saamame. Uummanni Oromoo uummattoota hortee Kuush keessaa isa tokkoo fi isa guddaa yoo ta'u, hanga ammaa duudhaalee uummata kanaa qabatee kan jirudha. Haa ta'u malee warri seenaa ragaa hin qabne barreessaa turan seenaa dhugaa dabsuun eenyummaa uummata kanaa awwaaluu fi dukkaneessaa turan. Isaan seenaa Oromoo dabsanii barreessaa kan turan akkuma jiranitti ta'e faallaa isaanii kan dhugaa barreessan ilaalla. Finfinnee, Finfinnee, yaa Finfinnee, Finfinnee, yaa Finfinnee, Finfinnee, yaa Finfinnee, madda burqaa jennee kan waaqni nuu kenne, ansarraa fagaachuun numa taane Finfinnee. Akka kitaaba Taabor Waamii kan bara 2007 maxxanse keessatti ibsametti qaroominni Misiroota durii yookaan Ancient Egyptian Civilization qaroominaaf seenaa Oromoo waliin akka wal fakkaatan ibsameera. Innis uffannaan abbootii gadaa fi mallattoon aangoo warra Kuush yookaan Misiraa kan dhagaa irratti bocamee argamu wal fakkaata. Mallattoon aangoo kan warri Fara'oon itti gargaaramanii fi kallacha abbootiin gadaa Oromoo adda isaan irratti godhatan wal fakkaata. Kanaafuu qaroominni warra Misirii durii Oromoo keessatti hafuu akka hin oolle tilmaama ofii kaa'an. Kiristoofer Hert qorannoo isaa kan bara 2002 keessatti akka ibsetti warri Musliimaa daangaa Sumaalee irraa ka'anii gara lixaatti babal'achuu isaaniin dura akkasumas warra Absiiniyaa jaarraa 14ffaa keessa yeroo jalqabaaf kallattii kibbaatti babal'achuu isaaniin dura warri Semeetik ofiin jedhan galaana diimaa ce'anii qubachuu duratti Oromoon guutummaa gaanfa Afrikaa kibbaaf lafa giddugala Itoophiyaa jedhamu kana hundarra jiraachaa ture jedhu. Kitaaba sirna gadaa Oromoo Maccaa fi Taabor Waamii kan Yoogganaa Dirsatochina የታሪክ እውነቶች jedhu kan bara 2008 barreeffame keessatti akka jirutti kana malees namtichi Waalis Buus jedhamu waa'ee Nakuutoleb bara 1093 hanga 1133 hilma herbee akkanatti ibsa. Haati Nakuutoleb Oromoo yoo taatu jalqaba irratti amantaa kiristaanaa hin fudhanne turte. Booda amanticha fudhattee mootii Harbee jedhamutti heerumte. Nakuutooboo leebdeesse. Laalibalaan yoo du'u gargaarsa Oromoon gara mootii Absiiniyaa ta'anii mo'an. Ragaan kunis namoota Oromoon baddaa Shawaa kanarra jiraachaa hin turre jedhaniif deebii kan ta'udha. Ragaan biraa Oromoon jaarraa 10ffaa dura akka naannoo kana jiraachaa ture maqaan gosaaf maqaan lafaa ni ibsu. Fakkeenyaaf, Kooheen namni jedhamu kaartaa maqaalee bakka agarsiisan kan jaarraa 15ffaa qopheesse keessatti maqaalee har'as maqaa Oromoon beekaman kan Shawaaf Walloo keessatti argaman eeree ture. Isaanis Masaraa, Teessoo, Goraa, Ganamoo, Laaloo, Gomboo, Ganda Walloo, Salgan, Baddaa Bayiifaa eeree ture. Maqaaleen biroo Oromoon baddaa Shawaarra jaarraa 13ffaan dura jiraachaa akka turan ibsan maqaa gosa Jiddaa, Yaayyaa, Galaan, Ammayyaa eeruun ni danda'ama. Warri kun, hey, warri kun, warraan, hey, warri kun. Ifkarra kaallu labee, dhufee manaa si dhabee, warri abeebee tufaadha, barri isaanii cufaadha. Warri abeebee tufaadha, balballi isaanii cufaadha. Maqaan Shawaa jedhamu kun hiikni isaa maali? Hiruy Waldasillaasee kitaaba isaa Waazeemaa jedhu keessatti moggaasaaf dhufaatii maqaa kanarratti akkas jedhe. Maqaan Shawaa jedhamu kun maqaa kabaja sooressoota warra mootii sooranii fi naannoo masaraa mootichaatti warra aangoo olaanaa qabaniif kan kennamudha. Muhammad Hasan gama isaan lola kiristaanaaf musliimaa jaarraa 16ffaa sana gosni warra musliimaa gargaaraa turan maqaan isaanii Shawaa jedhama jedha. Du'a Ahmed Giraanyiin booda jarri kun hangi tokko Galaadiyoosiin kan dhuman yoo ta'u, warri kaan garbummaatti gurguramuun kanneen hafan immoo akka gara kibbaatti godaanan ta'e jedha. Haa ta'utii maqaan Shawaa jedhu gandoota sheekota Shawaa fi ifaatti dabalatee ardaalee kaaba Shawaa Oromoonni irra qubatee ture mara kan haammatee fi booda garuu naannoo Tuulamaaf Maccaa walakkaan Garsii ga'utti kan haammatedha. Akka barreessaan Kiristoofel Hiriit jedhutti sabni Kuush durumaa qabee lafa baddaaf badda daree akkasumas gammoojjiiwwan Itoophiyaa keessa qubatee jiraachaa kan turedha. Saboonni Kuush naannoo eerame kana keessatti qubataa duraa turan. Kunis saboonni Kuush Oromoo dabalatee Itoophiyaaf lafa naannoo isaa jiru keessa dhaloota Kiristoosiin dura naannoo bara 5000 dura akka turee fi boodas barkumeedhuma gara damee saboota Kuush amma jiran kanatti akka qoodaman amanama. Saboonni Kuush kun biyya amma Nuubiyaa, Marawwee, Sulula Abbay yookaan Naayil Vaalii fi Misira keessa jiraachaa kan turan yoo ta'u, dhiibbaa uumamaa fi namtolchee jechuunis waraana karaa kaabaan isaan irratti gaggeeffameen gara lixaa, kaaba baaf kibba ba'a Afrikaatti socho'anii. Shaggar gaduufanii yaa karaa naannoo damamaadhoo, shaggar gaduufanii yaa karaa naannoo, yoo maal argaan kiyyaaf kee abjuu naannoo damamaadhoo, yoo maal argaan kiyyaaf kee abjuu naannoo. Isaan kana keessaa warri Kuush ba'aa fi giddugala kibbaatti socho'uun qubate keessaa Oromoon tokko. Qorannoo fi qo'annoo seenaa madda adda addaa irraa argameen yeroo ammaa sabni Oromoo akka qaama saba Kuushotaa ta'ee fi ardii Afrikaa keessatti kaaba ba'aaf lixa Afrikaa Itoophiyaa dabalatee jiraatan keessaa isaan gaafa. Kanaafis saboonni Kuush biyya Itoophiyaa fi naannoo ishee keessaa dhaloota Kiristoos dura bara 5000 duraa jalqabanii jiraataa kan turan yoo ta'u, afaanota yeroo ammaa naannoo kanatti dubbatamaa jiran adda addaatti akka qoodaman qorannoon mirkaneessee jira. Finfinnee, Finfinnee, yaa Finfinnee, Finfinnee, yaa Finfinnee, Finfinnee, yaa Finfinnee, madda burqaa jennee kan waaqni nuu kenne, ansarraa fagaachuun nama taane Finfinnee. Sabni Oromoos yeroo booda akka afaanii fi aadaa isaas qabatee naannoo amma jiraatu babal'atee kan hubatamu yoo ta'u, walfakkiin jechoota afaanota Oromoo Beejjaa, Agaw, Kunaamaa, Affaar, Sumaalee, Sidaamaa, Koonsoo, Adiyyaaf kanneen kana fakkaatan yoo qoratamu walitti dhufeenya afaanota kanaa kan agarsiisuu fi yoo baay'ate waggoota 500 akka adda faca'aadhaa guyyaa yookaan kalandara isaanii irratti hundaa'uun tilmaamuun danda'ameera. Tilmaamaa fi dhaa guyyaa kalandara kanaas akka mala gaarii tokkootti fayyadamuun horteen Kush akka wal fakkaatu beekuuf waggoota meeqa dura akka addaan faca'an himu. Kunis uummanni kun dur madda tokkorraa akka kaan ifooma. Oromoon saboota kaaba Afrikaa waliin hidhata qabaachuusaa dhakaawwan fakkii namaatiin yeroo sana tolfaman yookaan siidaawwan akkuma abbaa gadaa Oromoo har'a adda isaaniirra kallacha qaban ni agarsiisu. Inni biraa siidaan faayaa fi uummanni aadaa Sudaan kaabaa keessatti qonnaan argame faayaa fi aadaa dubartoota Oromoo Baalee har'aa kan guftaa mataatti keeyyatanii ayyaanota yookaan jila adda addaa irratti argaman wajjin wal fakkaata. ishii dhiigni kee dhiiga kiyyaa. أنا اسمي نوبي وفي الجنوب كان الميلاد، عنواني بيتي ونوبة بيت عزي وامجاد. Meeshaan Oromoo yeroo ammaa mana keessatti fayyadamaa jiru meeshaa manaa yeroo durii Mereewee keessatti itti fayyadamaa turan waliin wal fakkaata. Meeshaan kunniinis kanneen kaaba Sudaan keessatti qonnaan argaman yoo ta'u, suphee irraa kan tolfaman ta'ee bocaaf faaya kan ofirraa qabudha. Isaanis xuggee yookaan xuwwee yeroo ammaati. Meeshaaleen Sudaan kaabaa keessatti qonnaan yookaan arkeoloojiin argaman meeshaalee yeroo ammaa baadiyyaa Oromiyaa keessatti mi'eessituu keessa kaayyatan, bishaan yookaan farsootti naqatan, ittootti tolfatan waliinis wal fakkaata. Kana malees ragaalee hambaa aadaa, afaan, argama arkeoloojii fi siidaawwan mul'atan afoola uummatichaaf raawwii sirna amantaa Kuush dabalatee yeroo dheeraa dura uummanni kun tokkummaan isaanii kan keessatti mul'achuu danda'udha. Gama biraatiin babal'inni amantiiwwan Yihuudootaa, Kiristaanaa fi Islaamaa irraa kan ka'e uummattoonni naannoo galaana Meeditiraanii jiraatan Arabiyaa kibbaaf akkasumas Faaris irraa buqqa'uun gara biyya kanaatti godaanan jaarraa adda addaa keessa walitti makamuun naannoo kanatti jijjiiramni guddaan akka mul'achuu danda'e ni dubbatama. Sochiin kunis kallattii Itoophiyaa durii Marawwee, Nuubiyaa, Suubba, Saabaa, Naappaataa, Aksum, Laastaaf Gondor keessa jiraachuu dhufan irra jireessi qubattoota kanaa uummatatti makamuun qubachaa kan turanidha. Jarreen hafanis gosa ofii ijaaruun, afaan isaanii cimsuun, waraana yookaan raayyaa cimaa ijaaruun wiirtuu amantaaf daldalaa akkasumas siyaasa hortee Kushota iddoo eeraman kanarraa akka bittinnaa'u godhanii ture. Kanarraa ka'uun rakkina kana dandamatanii kan achitti hafan malee uummanni achi ture gara kibbaa socho'uun akka qubatan seenaan ni addeessa. Bifuma kanaan Itoophiyaan dur bal'inni ishee walakkaa Misraa kaasee biyyoota akka Sudaan, kaabaa fi baha Itoophiyaa ammaa jirtu, Eertiriyaa, Jibuutii, Sumaalee fi Keeniyaa dhuunfatanii akka tatamsaa turan ni himama. Shaggar gaduufanii yaa karaa naannoo damamaadhoo shaggar gaduufanii yaa karaa naannoo yoo maal argaan kiyyaaf kee abjuu naannoo damamaadhoo yoo maal argaan kiyyaaf kee abjuu naannoo. Walitti bu'insaa fi wiirtuuwwan daldalaa yeroo adda addaatti uumamanii qofaatti ba'uun biyyoonni hedduun mul'achuu qaban. Sabni Oromoos rakkinaaf sochii kana keessatti qooda kan qabu ta'ee walakkaan jireenya isaa qonnaaf horsiisee bulaa irratti kan xiyyeeffate waan tureef daandii daldalaa irratti falmii godhamaa ture dhiisuun gara lafa tasgabbii qabuuf nagaan jiraachuutti fuulleffachuun wiirtuu siyaasa isaa biyya giddugala kibbaatti sochoose. Barreessitoonni maatii afaan Kuush irratti hojjetan kan akka Poolistikee bara 1889 akka ibsanitti Oromoo kaaba baha Afrikaa keessaa bara mootummaa Aksum dursee jiraachaa akka ture kan mul'isudha. Kana malees naannichatti Oromoon saba beekamaa fi hundee saboota hedduu akka ta'e eeruun dhaloota Kiristoos dura bara 200 hanga dhaloota Kiristoos booda 800tti kan naannicha keessa turan akka ta'e ni addeessa. Namni kun madda isaa eeruu baatullee Oromoonni raayyaa Fazaboo biyya isaanii kan durii naannoo Arabiyaa kibbaa Galfoo Fadan irraa ka'uun naannoo amma jiran Tigraay kan qubatan ka'umsa amantaa Islaamaa dura akka ta'ee fi warri Seem garuu isaan booda akka dhufan kan ibsu yoo ta'u warri Kuush garuu akka isaan dursan himu. Humnoonni alaa dhufan tokko tokkos yeroo booda amantaa fi aadaa jaraa mormanii qofaatti of ijaaruu akka sochuu qaban seenaa keessatti ni beekama. Bifuma kanaan walitti dhufeenyaaf wal fakkii uummata Oromoo fi saboota damee Kuush irraa maddan ragaa qorannoo saayinsii xiinqooqaa fi aadaa yookaan linguistic and archaeological evidence irratti hundaa'anii qorachuun dhugaan kun akka ifa ta'u godhameera. Barreessitoonni hedduun seenaa saba Oromoo fi madda isaa ilaalchisanii seenaa dhugaarra maqee baay'ee barreessaniiru. Hanga yeroo dhiyoottis falmii xumuran arganne ta'uun isaa ni beekama. Kunis kan ta'uu danda'e uummanni Oromoo seenaa barreeffamaan bara dheeraaf dhalootaaf lafa kaawwate dhabuusaa yoo ta'u, sabni Oromoo qaama saboota Kuush akka ta'e qorannoo gadi fageenyaa qabu gaggeeffamuu dhabuun hir'ina guddaa seenaa keessatti mul'atudha. Finfinnee, Finfinnee, yaa Finfinnee, Finfinnee, yaa Finfinnee, Finfinnee, yaa Finfinnee, madda burqaa jennee kan waaqni nuu kenne, ansarraa fagaachuu nama taane Finfinnee. Inni lammaffaa immoo uummaticha amantaalee gurguddoo lamaan biyya ollaarraa dhufaniin waan dhuunfatameef namoonni uummata kana keessaa ba'anii baratan tokko tokko oromummaa isaanii gatuun gara aadaaf duudhaa amantaalee kaanitti waan makamaniif of ibsuu irratti rakkoon kan uumame ta'uu isaati. Yeroodhaa gara yerootti ragaa qorannoof barreeffamaa seenaa moototaaf amantii keessatti maqaan Oromoo argamuun isaa ka'umsa yoo ta'u kunis gaaffii guddaa kaasaa tureera. Barreessitoonni duraa gita bittoota deeggaran seenaa dhugaa dhiisuun dhoksuun Oromoo akka uummata godaantu ta'etti ibsuuf yaalaniiru. Hojii kamiyyuu caalaa hayyoonni Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa bara 2006 kitaaba seenaa Oromoo hanga jaarraa 16ffaa jedhu qopheessanii fi hojiin Alamayyoo Hayilee bara 2007 sirna gadaa siyaasa Oromoo Tuulamaa falmii armaan dura tureef deebii quubsaa kennuu keessatti daangaa seenaa Oromoo irratti jiru jijjiiruuf bu'aa hojiiwwan gurguddoo jijjiirama akka qabaatu taasisanidha. Hayyoonni qorannoo yeroo dheeraa godhaniin sabni Oromoo jiraataa duraaf saba bal'aa ta'uusaa mirkaneessaniiru. Yaada kanas hojii Di'abbaadiyee irratti hundaa'uun kan barreesse Maarshaal Disaalvaak bal'ina afaan Oromoo laalchisee yoo ibsu, beekumsi yookaan falaasama Giriik jedhamee dubbatamu martinuu maddisaa Afrikaa beekumsa saba gurraachaa akka ta'e kan nama hubachiisudha. Kana malees ragaan dabalataa yaada kana cimsu bifa kanaan qindaa'eera. Kunis Afrikaa bahaa Oromoo dabalatee lafa argama sanyii namaa akka ture kan ifa taasisudha. Kanarraa kan ka'e saboonni Afrikaa keessattuu kaabaaf baha Afrikaa iddoo hundeen dhala namaatti argame qofa osoo hin ta'in maddaaf jalqaba amantiiwwan beekamoo fi qaroomina ilma namaa maraaf bakka bu'uura akka ta'etu eerama. Kunis saba Kuush Oromoo dabalatee kan hammate ta'uu isaa mul'isa. Kanaaf Oromoon jiraataa duraa ta'uu isaa mul'isa malee uummata godaantuuf weerartuu akka hin taane kan ibsudha. Anis Oromoodha biyyi koo Oromiyaa. Nuti ilmaan Kuushi dhiigni kee dhiiga kiyyaa. أنا اسمي نوبي وفي الجنوب كان الميلاد، عنواني بيتي ونوبة بيت عزي وامجاد. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, seenaa Oromoo fi hundeeffama magaalaa Finfinnee jedhu kutaan tokkoffaa kanuma hangammaatti dhaggeeffattan kana, kutaan lammaffaa torban itti fufa.